በእግር 5 ኪሎ ሜትር ለመኪና 1 ኪሎ ሜትር ነው። ችግር የለም ከቸኮልሽ አስቀድምሻለሁ አላት። ያው ውስጥ ያለው ልጅ ወጣ፣ ገብታ ወዲያ ወጣች። ከዛ ውጭ ያለው ልጅ ምን ነው ሰው አለ እንደ ቶሎ ወጣሻል? Almost ሰው በል አለች። አካውን ሰብስቦ Meerree makiinicha eessatti kufa? Akkam jirtu dhaggeeffattoota daawwattoota keenya, kun Yaayyaa Tiyuubiidha. Akkuma beekamu, akkuma waadaa isiniif galee ture, viidiyoowwan garaa garaa isiniif qabadhee dhufeen jira. Kanaaf garee kanatti maatii kan hin taane yoo jiraattan, amma subscribe gochuudhaan maatii garee kana akka taatan kabajaan isin gaafadha. Akkasuma like, share gochuun hiriyoota keessaniin akka geessan kabajaan isin gaafadha. Yeroo na wajjin qabdanii wajjin gammachuudhaan bohaartanii akkasiin na wajjin dabarsitan kabajaan isin gaafadha. Na waliin turaa, gara viidiyootti dabarra. Desko, ana desko, ana desko, adde baana, desko, adde baana, desko, araso bune, desko, tulle une, desko. Du'a ajaa'ibaa gaafa duutu akkasitti duuta, gaafa du'a ajaa'ibaa duutu akkasitti damooza fudhattanii caffartuu, gaafa sii kisirraa kuftu yaaddii ta'i. Waaqa kana nama oolchu. Maraannaa ija qabu gaafa nama keessatti si maraatu akkasii godha, laaqnu akkasii kana si godha. Gaafa uummata keessatti si maraatti, maraadhu maraadhu gaafa si godhu kunoo akkasi godha bakka. Machi farda gaala machato yootaate tola gaala machato gammachi sanga gaala machato yookote tola gaala machato gammachi harre gaala machato yoobaate tola gaala machato gammachi nama gaala machato yoolole tola deebicha dhibbe sirba garaa qaaba faana ragadu kuni badaa qaba. Shishikirrise mar'ifatee kaaba. Addeettaa uummata ammaa kana gidduutti, sayyuu uummata Itoophiyaa gidduutti akkasitiin gaafa akka maraatu godhattu, maraanaan akkas ta'e bakka maraattee ofii keetiin mircaa keetiin bakka barbaadde gaafa maraattu akkasii akkas. Ali na filo waan godhee kaaba. Goota dhabanii jallifachuun ooda dhiiga marattu sana nu barbaada. Maraanaa namatti tolachuun akkasii bakka. Akkasitiin maraattaa, isa booddee uummatatti adda baate, uummata keessatti maraattee bakka. Ish, gara viidiyootti aanutti dabarraa, na wajjiniin tura. ጥቁር አንበሳ ላይ አስገብቶ ቢያንስ እግዚአብሔር ይስጣቸው። 19 ቀን ምናምን ተኛ ውሃ አልቀምስም፣ ምግብ አልቀምስም። በቃ በብሉቱስ ብቻ ማለት ነው። በብሉቱዝ። አዎ። አይዞህ። እሺ ብሉቱዝ፣ እሺ bishaan fudhatu, midhaan nyaatu, bluetoothiidhaan kennaa tura. Soba namatti tolachuun akkasi bakka. Akkasi bakka gaafa sobduchuudhaaf sobnaan akkasi sobuudha malee. Namni keenya ganaa amma meeqa fida biyya keenya kun. Shimalli bombidha mataa nama guba maaloo nama dhukkuba. Shimalli bombidha mataa nama guba maaloo nama dhukkuba. Shimalli bombidha asiin gadi gadi. Shimalli bombidha asiin gadi buuna. Shimalli bombidha Oromoon akkana. Shimalli bombidha mataa nama guba maaloo nama dhukkuba. Oromoon mataa nama gubachaa jiru akkasii. Asii gaa kunoo mataa nama gubaa jiru. Mataatiin tokko fatana ta'uu Rabbi beeka. Mataa nama guba maaloo nama dhukkuba. Shimalli bombidha mataa nama guba maaloo nama dhukkuba. Shimalli bombidha asiin gadi buuna. Shimalli bombidha asiin. Garuu shamarran keenya garam garamitti deemaa jirtu? Akka hojiin hafee amma seenan kunoo asii mana keessa shunkurtii quncisuu dhiistee, qodaa miicuu dhiistee, kunoo asii bakkeedha shimalli boombiidha shimala amma durbii yoomii kaatiitti amma waa'ee shimala sirbutti kaati. Ara gar tokkotti nu qabaa. Gadi gadi. Shimalli bombida. Asiin gadi kaana. Shimalli bombida. Asiin gadi gadi. Shimalli bombida. Mataa nama guba. Maaloo nama dhukkuba. Mataa nama guba. Maaloo nama dhukkuba. Mataa nama guba. Maaloo nama dhukkuba. Shimalli bombida. Asiin gadi buuna. Shimalli bombida. Waanuma hafte fuuna. Shimalli bombida. Asiin gadi gadi. Kana waama jennu hin qabnu, bakka waama jennu hin qabnu. Rabbi garuma qabeetta qabu malee kana waanuma jennu hin qabnu ni. Waa'ee shamarran keenya jennee isin ibsinu hin qabnu, bakka. Itti fufaa, gaarii itti fufaa jenna malee waan jennu hin qabnu. Shimalli bombida. Mataa nama guba. Maaloo nama dhukkuba. Mataa nama guba. Maaloo nama dhukkuba. Egaa akkuma isin argaa jirtan shamarran keenya hojiitti dhiisanii gadi ba'anii shimalli mataa nama gubaa, nama dhukkubaa tagaa nama dhukkubuusaa warra shimallaan rukutamee argee beekaa. Kanaaf shamarran keenya daraa keessan. Itti dabarree jirra. Maal taate? Saaskii isaanii amma waggaa meeqa maal nuun jedhanii nu shawwadanii nu sakkasanii. Oromoon deemtee bishaan gaafata taanaan annan sii kennaa nuun jedhan miti. Taadaa nuti eegada kaleessa dhufeeni Oromoon jedheeni oo jennaan bishaan naa fidin jedhanii bishaan fidanii. Maaf nu shawwaddu? Girgirrii dhiisaa, nu shawwadiinaa. Ishii Oromoon bishaan sii kennaa gaafa bishaan gaafattu jechaadha inni kun. Akkami Oromoo? Bishaan gaafa sii gaafatan bishaan nama kennitamoo aannan nama kennitan? Akkam beekutti aannan ma lafan guddadhetti yoo fudhatte bishaan naa kenna yoo jette aannan cabbaa sii kenna. Jechuun eessa akka dhaqee, namicha eessa akka dhaqee kan gaafate egaa isa beekaa, garuu aannan naa kenna turan. Aan dhugaa dubbachuudhaaf gaafan gaafadhu aannan naa kenna. Waan hin Bishaan goone jedhee gaafan gaafadhu. Nus akkasiin Oromoo girgirrii dhiisi. Girgirrii dhiisaa isiniin jechaa jira gaa. Akkuma beekamu argaartu girgirrii dhiisaa isiniin jechaa jira. Fuuta moo fuuta gaa. Wayyaa wayyaa. Ayi dhiirota keenya kunoo rakkina guddaa keessa irraan kunoo. Rakkina isaa akka nuyi itti waafinnu hin beektu, kunoo akkasitiin kana na fuuta moo hin fuutu, bakka gilmichaan jibbita, kunoo lafattii kaastee oolte namticha galaammatte. Jabaadhu buleessa koo, jabaadhu, bakka wanti godhan hin jiru. Fuuchuu malee wanti godhan hin jiru, bakka jabaadhu. Ishii xinnaa guddaa. ወይኔ bro. Namni si mudatee beeku wanta akkasii. Ijoollummaa keessatti namni wanta akkasii si mudatee beeku inni. Koomentii jala naa kaa'a. Ijoollummaa keessatti wanta akkasii namni si mudatee beeku. Koomentii jala naa kaa'a. ግብፃውያን አመድ የሚያደርገው ሰራዊታችን። Eessaa walitti qabanii fidanii? Jaree eessaa walitti qabanii fidanii jara keenya? Wantichi mataadhaan dhaabbachuudha moo keessa darbuudha wantichi? Mataadhaan dhaabbachuu ta'uu ta'uu teessi. Ganaa tokkoffaadha jedhu. Mataadhaan dhaabbachuudhaan awwaaran sodaatanii maal jedhanii mataadhaan dhaabbachuu taphachuu. Ishi. Jaarsaatti bal'eesse, wayyoo wayyoo. Jaarsaa nama beeka, jaarsa duusaati jisitti yaameera. Ishi boko. Salam alaikum. Alaikum assalam. Wanti godhan hin jiru bakka. Bro falan qabu bakka. Fiqaadii keetiin gara mana barumsaatii qachaawa jedhaa bakka gargar baaneera jechaa jirti namitti. Salam alaikum. Wa alaikum assalam. Addeettaa'ee qormaata bakka barsiisaa shawwaddee maa jettee qormaata fuutee ilaaltee maa jettee sii deebisaa gaafa kaameeraa akkas agartu. Yaa wanta godhan hin jiru. Galuudhuma mana. Durummaa kee yoom dhabde? Kunimmaa yakka. Kunimmaa yakka. Durummaa kee yoom dhabdee? Jiraa wanta akkasii. Yakka yoom dhabde? Yakka inni himamu. Gaaffii miidiyaa irratti dhiyaachuu hin qabneera. Maa abbaa manaa koo wajji gargar na baasume. Ishi yeroo jalqabaa yoo dhabdu maas dhaga'ame? Turrii miti kun akkoo. Maal jechuudha, durummaa kee yoom dhabdee nama maatii qabu gaafachuun. Tuna ta'ee haati manaa koo akkasiin dhabetti dullaadha. Wal duukaa alkaachisuudha malee eessatti gattee haqee fidii haqee barbaadii durummaa barbaacha mandara keessa kaata. Gammachuu. Gammachuu daas dhaga'ame. Gammachuu akkamii? Bakka gammachuu keessattuu nama jaalattu. Abbaa manaa kee fakkeenyaaf abbaa manaa kee dubara biraa hojjeessuu qabde maal si dhaga'ama? Yookiin maal goota? Ani moo waan tokkoyyuu. Abbaa manaa kee dubara biraa hin argite moo? Maal Yaa dhugumaa wanti kun abbaa manaa kee dhiira kan biraa wajjin qabdee maal goota? Waan tokko iyyuu hin godhu. Yaa falan qabu sidas uffata kee fudhattee nagaatti jedhaa jettee madeemuudha malee wanti kun iski maal gootu mee maal gootu sun ta'eeti warri dhiiraatu haadha manaa keessan nama biraa wajjin qabdaniiti, warri durbaa immoo abbaa manaa keessan nama biraa wajjin qabdaniiti, mee akka keessanitti maal gootu? Fakkeenyaaf waan akka kooti waan hin godhu hin qabu. Uffata koo sassaabbadhee kan Abrahaamiif kan Saaraatti uffata hodhee deemuu kooti malee waan biraa hin godhu hin qabu gaadha. Seenis waan tokko hin godhachaa jirti. Maaliif namni dubartii wajji argame hundumtuu Tasa waan biraa irratti argitee hin jedhu. Waan biraa irratti nan hiika. Falan qabu jira hiikuu malee maal gochuu jira? Wanti godhan hin jiru, ganaa wanta biraan hin jiru hiikuudha. Ganaa kan Abrahaamiif kan Saaraas hin ta'u yeroo dabarsineetti gammadeera. Wanti godhan hin jiru akka gargar bahuudha malee. Natti himtaa waa'ee komboo. Kanuma ta'u miti? Kanuma ta'u filannaa. Qubi kee kuni baay'ee bareeda. Qubni kee baay'ee bareeda baay'ee wayii. Galatoomii. Hawaamni miti. Mee waamiin waamuu wayyaa. Nama biraa dhiibtee fakkaata. Maa dhuftu. Gidduutti fakkaata. Hello.